Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu nageenya keessanii nageenya badhaadhaa jira jirtu jirra galata rabbiiti nagaadhaa nageenyi jirra. Ganna ganni kana fakkaataa qorraa yeroo qorraati isin akkami ganni maal isin keessa jiraachisaa jira. Har'a immoo waan qorra kan isin dagachiisu jennee yaadni tokko bohaartiidha. Bohaartiidha. Nu waliin akka isin dabarsitan abdii guddaa qabnaa warreen chaayinaalee kanaaf haala ta'an like gochuudhaan subscribe gochuudhaan nu duukaa bu'aa maatii keenyatti makamaan jajjabeessa nu cinaa dhaabadaa isiniin jenna. Utaalloodha. Utaalloodha. Kana fakkaataa daawwattoota keenya ammoo waa qabatee dhufeera. Leensaanii jechuudha. Waan mana keessaa bituudhaaf waan nyaatamu waan qoonqoo jechuudha. Bitamuudhaaf birrii fidiyetti birriin kun immoo eessaa dhufaa? Eessaan fidaa qabu akkasitti hin qusattuu seeraan ittiin fayyadamtu jedhanii lola kaasaa jechuudha beekaa. Beekumaan lola kaasaa itti yaadeetu. Kanaaf zayitiin bitayetti, kanan bitayetti, sana bitayetti, birrii fidii jetti ani birrii hin qabu jedhaanii wal lolla ta'ee walii tolla ta'ee isinuu hin agartu. Yaada keessan immoo nu qoodaa koomentii keessan nu kennaati. Nu waliin turaa isin jenna daawwattoota keenya akkasin nu jaalattan akkasin sin jaalannu nutuu hin beekna isinuu hin beektu nu waliin turaa isin jenna yeroo gaarii. Lafa kana deemu? Oh. Birrii maali? Maali nyaata? Kun. Maali kun? Waan baay'ee barbaachisaadha. Isin jettee eenyuudhaaf maaliif garuu? Keessa naltee Zayitiin dhumee jira. Naltee keessa maal jira? Maal jettaa? Kaleessa sitti beektiin birteeffa. Akkasii. Birrii. Qal'ee akkasii narraa dha. Na fuulduraa fuudhu. Indee? Ani waan hojjedhe si laadha mooree. Mooree jechuudha birrii 1200 sayyuu yoo. Achi na fuulduraa fuudhi. Na fuulduraa fuudhu. Maal ta'e maal ta'e? Zayitii deeggarda torbee lama guuteera kan inni birrii qo'aa jedhamte. Bakka inni meeqa maal godhu? Maalitti naqe bishaanis ma wayyu zayitii ittiin mi'a dhiqaa wayyu. Akkasii zayitiin alanaa yoo barakatusi ani inni humna qoxxobe kan si bara. Moo gurgurta kuusaa jirta godhe gitti. Kuusaa jirta. Kuusaa jirta bifa mataragaa fi mana taragaa. Akkasii waan akkasii dhiisi. Fidi birrii wanti caqqee bita. Shunkurtii. Shunkurtiinis hin jiru sukkaarris dhumeera. Zayitiinis dhumeera bunnis hin jiru. Keessumaa yoo ammoo ijoo jedhee bunni hin jiru. Akkana. Lakki. Fidi. Ani gabaa nan kennu qabu biratti na dhiisan. Bulee waan taate. Deemi. Deemi. Kun baay'ee. Deemi achi. Fidi kaa kuni waan dubbatu. Fidi. Karaa diriin kafala diriin nama. Dirii anis qabaasa anis si kafala. Maal? Dirii. Fidi zayitiin hin jiru filamu zayitiin hin jiru tokko. Soogiddi soogidda illee soogidda. Ayi galmee qabadhuuti. Qofaatti barreessitii galmee qabadhuuti kaa'i malee ani hin danda'u. Dhuguma ta'uu iyyuu. Humna kooti. Qayyee seetii ta'uu? Kun humna Fidi kooti. asii qaba jira. Humna kooti. Humna boolii. Maal fuuteree koyi? Inni tajaajilli kun maal nyaata? Maal jechuu keetii? Alla ta'e. Dhugaachaa jirtaa jiru? Abboon anis. Irreef jedhe namichi. Dhiisi qoy kaa'ametti. Dhugaachaa jirtaa? Lakki soowwan ta'e. Soowwan ta'e. Fidi. Zayitiin hin jiru. Mudee waan akkasii dhiisi ishee. Siraata kee. Haa tokkicha waan ala barbaadu. Dhugaa tokkicha waan ala hin ta'u dhugaa waan Zayitii namni natti kenne hin baatu. Wanta akkasii hin jiru. Hindi? Soogiddi hin jirus maal taate hindi? Har'a maal taate qabu? Naakaa fidinnaa siin jedhu ofii keetiin beektee natti kennite. Fidi baasiiti. Maali? Kun kun birrii 2000. Kumni lama maal lama? Kumni lama? Zayitiin 4200. 4200. Eenna. Ela gaayyuuti. Akka gootu. Jireenyi kee asii gadee yaaddan walwayyaatti malee ani hin danda'u. Maal gootaree? Hin danda'u jireenya akkasiin. Ani Qalliirra jirtaayi. Kophaa kun na wayya. Dhugaa qalliirra jirtaayi. Ani kophaa kun na wayya hin danda'u. Dhugaa? Deemnuu? Deemu iddoo barbaade. Dhugaa? Biiftuu deemnuu? Qalli qalladaa jirta moo dhugaa jettaa? Akkasii. Qalladdaa'ee. Deemu iddoo barbaadde lammaffaa dhufaa jira beektu ati. Qallis akkasii. Jaabbarii irra oolchuun hin jira. Birrii 15 qucci gootee irra oolchitaa jira mucaa. Birrii 15 irra jechuudha. Sagalatu beektutti galtee Si. Si. Qallis akkasiin irraa dhaabii obboleetti na dhiisi bakka. Na dhiisi. Dabali qaba birrii. Akkasii. Dhugaa dabali birrii ba'eessa. Anis. Baankii. Kunnoo dhuqeenis fixeeraas. Akkasii. Suuqii dhaabbatee jira waan ta'eef kumni lama kumaan laawwatu. Suuqiin akkam ta'ee akkam gootee turte? Hin jira qaba. Hin jira. Daakuu fixeeraa fidi daakuu ndoo mana kanan barbaada. Saamichatti geetteessee mooyyuu? Iddoo biraatti kuusaa jettaa? Xixiqqaa birrii. Qonna birrii. Tidabali ba'eessa. Qalli akkasii dhiisin mul'acha. Kunuuti birriin tidabali. Hin jiru. Jira. Tidabali. Sayyuu immoo dhugaa waan tokko sitti maal. Indaanqoo naa qali. Indaanqoo? Sirumaa qalladee kaa waan qalladee fakkaatan. Naa qali indaanqoo bakka. Nama kajeelee nama kajeelee jira. Akkasii. Dhugaa kajeelee jira bakka. Dhugaa. Naa qali indaanqoo. Biiftuu. Kunis waan biiftuu birrii qabdi argeera birrii keessa keessa. Kottu dhufu. Jireenyi guddiidha. Maal godha? Yeroo jettee akkuma birrii jiru fidee. Fidee hin beektu. Fidee. Fidee hin fidee miti beektu. Birrii ishee kun maal hojjetu? Zayitii bitee nagadee maal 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 fidi kaa. Obboleessi hir'isi. Karaa booda hir'isi. Tokko. Na dhiisi lama. Dabaltamoo dabalta. Dabaltamoo dabalta. Fidi birrii. Fidi birrii. Birrii itti kaa. Fidi. Fidi. Fida birrii. Fidi. Bifa kootu irraa fudhanna. Dhugaa birrii qaba sirriitti. Nuu baata hundee. Keekii na jettee na rakkista miti. Hin jiru koyi. Ndaammas nu faaqanoo. Hin qaba birrii argeera bifa. Manu kiisii isaatti eeggatu. Dhugaa taatee digaa yeroo ibsa ture. Fidi ba'eessa bifa. Asiin jedha asiin qaba asiin qaba isa fuudheera. Asiin qaba. Sinuudee bari birrii. Eessa? Ba'uun hin jiru. Sen kiisii isaa. Amma kana jaalatu sigaa yoo qalbii sigaa bakka argi taa'e. Anillee maallee qallee kun oola. Maallee oolute. Kun 4000 lakkaa'e. Ani piraankii chaalenjii sirratti gochuufanii waan ati yaaddeen sirratti gochuufanii. Zayitii torbee dhufu zayitii kun amma ji'a tokkotti itti dibu dhugaa argeetti. Viidiyoo bantee jirtamu? Viidiyoo argaa hin jirtu. Waan argaa jirtu natti fakkaata garuu. Garuu viidiyoo bantee jirtamu? Ilaali. Zayitiin ji'a wal fixxe garuu ani hammamitti hin dhugde moo bishaan akka bishaanitti bishaan qodaatti hin dhiqxe moo maalitti guute jedhanii yoo lakkaa'atu jechuudha daawwattoota keenya. Isin kanarratti Argitanii jirtu. Waan kan hin jiru. Prank na godhe moo dhugaa. Amma viidiyoo waan Kun badde. bohaartiidha. Qoy. Bohaartiidha. Viidiyoo jennaan fidee kompiitaras kaa'e. Bohaartiidha. Garuu viidiyoo akka badde argina. Kanaaf milkaa'een jira daawwattoota keenya. Mee birriin kun mee maaluma bitti qoy birriin kun nama. Isaan isatu beeka isa. Akkasitti qusattee itti fayyadamtu isatu beeka malee maal bitti Kan ji'aan alaatti moo Xiqqoo kan ji'aan immoo. Lakka kan waggaati. Waggaa tokkotti dhuga. Nagaatti isiniin jennaa. Akka isin jaalannu isinuun beektu like keessanii gaduma qabaa. Share walii godhaa. Zayitiin illee jira. Turtii gaarii. Zayitiin qoy akkan hin jedhu. Qoy kaasitti dhima. Viidiyoo fi badde garuu gattee baata argitanii ijoollee hojii isaa. Daawwattoota keenya shamaarka fuunee daawwattoota kabajamtoota garuu viidiyoo argee hin turre isaa aarsuufis barbaadeen ture kaameeraa akka malee hin argine. Ofumaa fi kompiitara fidee as kaa'ee viidiyoo hojjannaa jedheen jechuudha. Garuu prank na godhee haa ta'uufi like tuqaa warri jaallattanii isiniin jedha nagaatti turaa shaa'u baay'ee.